Namni zikrii tana godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala cinqii isaa, rakkoo isaa, balaa waan isa miidha, beelaa fi waan walitti qabe hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa kaasa. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hordoftoota keenya, inshallah dhiyeenya kana zikrii hin finne, dhiifama guddaa isin qarachaa. Arraan tana zikrii bareedduu takka tanuuf dawaa qabdu fideetiin dhufe. Zikriin gizee hunda nuuf dawa, shayxaana nurraa fageessa, gaachana nuuf ta'a, nu kana nu qulqulleessa, Rabbii keenyatti nu dhiyeessa. Kanaafuu gizee hunda zikrii godhuu hin dagatina, ganamas galgalas. Inshallah zikrii bareedduu takkaan qabadhee dhufe. Zikrii tana ganama hoggaa 7 jatta, hoggaa hirriba irraa kati. Galgalaas odoo hin rafne hoggaa 7 jatta. Namni zikrii tana godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala cinqii isaa, rakkoo isaa, balaa waan isa miidha, beelaa fi waan walitti qabe hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa kaasa. Ni qulqulleessa, nagiya godha. Inshallah zikriin akkana jetti. Mee isinis suutatti na wajjaa. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. معناه أكل حسبي الله، ربي غي أناف قهاد، لا إله إلا هو، isa malee waaqni biraa wanni biraa hin jiru. عليه توكلت, amaanaan lubbuu kiyyaa, hirkannoon lubbuu tiyyaa, ziqiin qalbii tiyyaa fi anuma kanaahu isarraan kaayyadhee jetti. وهو رب العرش العظيم, inni mootii arshii gubbaatii jetti. Akkamitti tolti? Namni zikrii tana ganamaa hoggaa 7 jee, akkasumaanuu galgala odoo hin rafne 7 jee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala balaa, cinqii, sheexaana, budaa, ija waan hunda walitti qabe, waan ilma namaa miidha ka ilmi namaa arkuu fi kan agarre hunda walitti qabe bakka takkatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa dhabamsiisa, irraa fageessa. Kanaafuu waan nu tiisu barbaanna, waan nu kana nagaya godhu barbaanna, zikrii tana, tasbiihaa tana isinis barattanii warra keessan barsiistanii jechuu qabdan. Suutatti wajjin irra deebinee jira. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن شاء الله share godha, nama hunda bira geessa. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.